harra application addas ni kabar dhufe application ni kuni namota fikiri iPhone qaban yookaan ammo bilbil isaani kees isa kan akka iPhone yechu kees iPhone itti tole yookaan bifti isa kees kun itti tole isaanitti akkaata itti bifa bilbil fi kees kana mulisa applicationota jechu akka itti gara iPhone jiru danda'an bilbila Galaxy ta'e Huawei ta'e kamate haa ta'u Android haa ta'u malee application kun buufattani achi booda keessa bilbila keessanii kan iPhone fakkeessu jechuudha. Baay'ee isa buufachuuf bakkuma kana gadduutanii telegraama kiyyaarraa jechuudha. Telegraama kiyya ammoo yeroo hedduu nagaa fattanii akkami argannaa maalii jettan laa maqama kiyya yoo barreessitan akkuma asirra jiru kanatti Azuz Maami jettanii yoo barreessitan gurubbiin kiyya yookaan chaanaaliin kiyya isinii baha. Eegas ammoo akka seentanii wanti kun isin mul'ata jechuudha. Yaani akkaataan isaa nama dhibu telegiraama kiyyaa wayita hundaa liinkii isin kaayuun barbaachisu iyyuu maqama kiyya yoo barreessitan isin baha jechuudha. Asirratti wanni filattanii bifa fulduubaan mul'atu jechuudha fulduubaan get started jettanii eegarra keettan footoo barbaaddan. Gidistar jettaniin amma inni hayyama maalii barbaada kaameeraa keessan hayyama isaa fedha jechuu akka kaameeraallee wayita footoo kaastan karama appilikeeshiniitiin jechuu ammallee faayidii keessallee hayyama ni fedha kana hundaan kenninaa fi eegas okee jennaani amma kuni hayyama iskiriina gubbaarratti akka inni mul'atuuf hayyama waan sanii fedha jechuu isin ammoo maqaa appilikeeshinii asuma keessa barbaaddanii oluma deemtanii haga isa argitaniitti eegas ammoo. Gara bitaatti deebistan jechuudha. Amma wanni isin gaafatu gubbaarratti kunoo yoo namni risaalaa isin dhufe akka risaalaa iPhone warrumaa iPhone sanitti akka isin mul'atuuf yoo barbaaddan okkee jettanii hayyama kanallee addatti kennitaniif jechuudha. Ammallee okkee jettanii. Tayeb amma bifa lama jira kanaa fi kana kan barbaaddan kanneen keessaa istaayiliin filattanii iOS istaayil kanuma get started jettanii. Egaa waan hundaa isin geessitanii jettan san booda set as default kan jedhu kana ta'eetan akka yeroo bilbila bantan khalas isuma qofaatu isinii dalaga jechuu yaani bilbila keessaan fuuldura irratti wayita appilikeeshinii mul'atu isaan mul'ata jechuu kana eegas always jettanii isin biratti always jedha always rikettanii anam biratti ammoo arabiin waan jiruuf baay'ee akkanatti banamee jira. Sitiingiin isaa appilikeeshinii kuni as keessa sitiingiin hundi isaatu asiinii. Yoo barbaaddan jala kana wantoota sadii kana balleessu akka inni mul'anne barbaaddan asiin balleessitan jechuudha. Sin gale yookaan ammoo filachuu dandeettan. Alaa kulli haal fakkeenyaaf kontirool sentirii kana balleessuu dandeettan. Waan akkana kanallee waan kana balleessuu dandeettan yoo fedhin jechuudha. Asiin balleessitan. Settingiin appilikeeshinii as keessaadha. Akkuma argitan kanatti appilikeeshinii. Jijjiiree jira bilbila kiyya yeroo cufee banullee iskiriinii gubbaarra wayita gadi harkistanillee mul'isaan isaa akkuma iPhone jechuu akka argitan kanatti akkasanii appilikeeshinii kana itti fayyadamu.